Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wa sallam akkana jedhan, Waa sadi itti kakadha jedhan Rasuulli. Wallaahi jedhan waa sadi itti kakadhe jedhan. Thalaasatun uqsimu aleyhinna waa sadi itti isinii kakadha jedhan. Hin duuta guyyaa tokko. Boolla qabrii agartee yoo dubartoota isin yookaan wayita qabrii qotan hin agarre ta'a. Wayita qabrii qotan. Garuu miidiyaa kana gubbaa qabrii ni agartan. جاء أمين أهل السماء وهو سيد الملائكة إلى هذه البقعة بالتحديد بك وكان تبم السماوات كنرى جارك وهو جبريل له 600 جناح. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin galata isaatiin arganne waan cimaa ittiin nu milkeessi yaa Allah yaa Rahmaan. Barakaa aqlii, barakaa qabeenyaa, barakaa ilma namaa, ta ardii ta samii, ta addunyaa aakiraa, halkan seenaa nabi Muhammad Jibriilii wajji addunyaan kun dukkanni irraa saaqame ture. Jabala Nuur jechuudhaan beekama har'a, ifa aalama ibsu jalqabe achirraa. Utuma bal'atuu guyyumaan guyyarraa, alhamdulillaahi amma guyyaa har'aa. Qur'aana asiin nuu gahe Rabbiin ni'maa isaa har'a, namni ittuma amana maalummaa isaa barraan, kan argate carraa.